لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي أبا برا بربي يوم maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluu sadeen waaqayyo tokko nuuf yaa ta'u ummata waaqayyoo waaqayyo kan isin jaalatu isinis waaqayyo kan jaalattan hundumti keenya karaa miidiyaa kanaan nu hordofaa kan jirtan hundi keessan keessas alas kan jirtan hundumti keessanu maqaa uumaa keenya qoricha keenya abbaa keenya yesuus kiristoosin nagaan isiniin jedhaa akkam turtanii akkam yeroo kana geessanii ameen maqaan uumaa keenya qorichi keenya fayyisaa keenya yesuus kiristoos kaaba hanga kibbaatti baha hanga dhiyaatti uumamtoota isaa hundaan maqaan isaa kan eebbifamee fi kan kabajame nuuf yaa ta'u isa waamne ishee kan hin dhiisne haadha cehumsaa kan taate haadha ifaa kan taate maqaan haadha keenyaa durboo maariyaam kan eebbifamee fi kan kabajame nuuf yaa ta'u qulqulloonni abbootonni hundumtuu kan waaqayyo isaan kabaje kabaja waaqayyo laateef kabaja waaqayyo kan ofirraa qaban hundumti isaaniyyuu maqaa waaqayyootiin kabanyii fi ulfinni isaaniif haa ta'u. Egaa ijoollee waaqayyoo yeroo nuuf kennamtu yeroo xiqqoodhaaf jecha waaqayyoo waliin barannaa jecha waaqayyoos kan nu barsiisu abbaa keenya qoricha keenya yesuus kiristoos kaleessaa raajota jabeessaa kan ture kaleessaa abbootota nu dura jiran jabeessaa kan ture deebi'ee duuka boota isaa kan jabeesse nu jidduutti irree argame jecha isaa fayyisaa kan ta'een barannee laphee keenyan cimnee amantaan akka dhaabbannu akka inni nu gargaaru fedhaa fi iyyama isaa nuuf yaa ta'u. Ajaa fi murtiin kan kooti jecha jedhu akka ka'umsatti furannee waliin ilaalla jechaadha yeroo gabaabduudhaaf ajaa fi murtiin kan kooti jedha. Sagaleen kun kan argamu seera lammaffaa boqonnaa 32 lakkoofsa 35 irratti arganna. Jecha kana kan dubbate sabni Israa'el garbummaa jala yeroo jiran sabni Israa'el badiinsa jala hinnaa jiran Museetu jecha kana dubbate faaruu Museen jalqaba saba Israa'eliif dubbateedha. Jecha kanaan Waaqayyo yeroo hunda yaadatanii akka galateeffatan jecha Museen saba Israa'elitti dubbateedha. Ajaa fi murtiin kan Waaqayyooti jedha. Faarfannaa Museen saba Israa'el faarfate keessatti boqonnaa 32 lakkoofsa 35 irratti kan argamu kaasnee ilaalla jechaadha. Ajaa fi murteen kan Waaqayyooti. Kaayyoon barumsa kanaa murtii hin barbaachisne murteessuu dhiisudha. Kaayyoon barumsa kanaa murtiidha dabsuu dhiisudha. Kaayyoon barumsa kanaa mattaa yookiin gubboo irratti hunda'anii hojjechuu dhiisudha. Ijoollee Waaqayyoo biyyi lafaa yeroo kana kan ittiin dhiphachaa jirtu ajaa fi murtii hin taane waliin kan raafamaa jirtu. Jechi Waaqayyoo garuu ajaa fi murtiin kan kootiin jedha. Jecha kana kan dubbate gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos Museen irra bulee kan dubbate sagalee kana sabni Israa'el akka ittiin baratan kan lafa nuuf kaa'e uumaa keenya Yesuus Kiristoos ajaa fi murtiin kan kooti. Jecha jala sararamee nutti dubbatameedha. Murtii dabsuurraa bilisa ta'uun ajaa fi murtii waaqayyootu gufachiisa jechaadha. Murtii hin barbaachisne fudhachuun yookiin immoo murtii nuun ilaallanne fudhannee waliin garan taanetti socho'uun sagalee waaqayyoo irraa nu fageessa. Jecha waaqayyoo irraa nu fageessa. Waaqayyoon walitti nu buusa. Injiila Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 3 irratti jecha akkana jedhu dhageenya. Cimmaa ija obboleessa kee keessa jiru maaliif ilaaltaa nuun jira? Siyoo cimmaa obboleessa keetii san kan caalu ija kee keessa dhaabbatee kan jiru utubaa guddaadha hoo akkamitti kan keessan dhiiste kan obboleessa keetii san ilaalta murteedhaaf maa muddamtaa nuun jedha. Ajaa fi murteen kan Waaqayyooti.
hunduma kan adda baase ilaalu kan Waaqayyooti. Dursa garuu ati qulqullaa'u qabdaa nuun jedha Wangeela Maatewos boqonnaa 7:3 irratti jecha kana arganna. Murtee hin barbaachisne akka dhiisnudha jechi kun kan nu barsiisu. Of qulqulleessine nama biraa xureessudha jechi kun kan nu barbaachisu kan nu barsiisu. Inni lammataa immoo murtee dabsuu dhiisu irratti hundaa hojjedhaadha nuun jedha jechichi kan nu gorsu. Murtee hin dabsinaa. Murtee sirrii jiru sirriidha jedha. Murtee sirrii hin taane immoo sirrii miti jedha. Akkasumas mattaa yookiin gubboo isa jedhamurra of qusadhaa nuun jedha jechichi. Aaja fi murtoo hin barbaachisne keessatti ramadamu jechaadha. Seera lammaffaa boqonnaa 25 1 irratti jecha tokko arganna. Jechichi akkana nuun jedha. Namoota gidduutti lolli yoo ta'e nuun jedha. Namoota gidduutti walii galtee yoo dhabame nuun jedha. Gara murtii yoo dhufan isin yaa warra abbaa murtii warri murtii laattan namoonni walitti bu'anii gara keessan yoo dhufan akkana jedhaa deebisaadhaa jedha. Isa qulqulluu ta'een qulqulluudha jedhaa. Isa yakka qabuun immoo ati yakkamaadha jedhaa malee murtii dhugaa ishee Waaqayyoo ilma namaaf kenne tana hin dabsinaa nuun jedha. Seera lammaffaa boqonnaa 25 1 irratti. Murtii dhugaarra dhaabbadhaa socho'aa. Namoota gidduutti lolli yoo ta'e gara murtiis yoo dhufan warri murtiis yoo murteessan qulqulluuf qulqullummaa isa badiinsa qabuuf immoo badaadha jedhaa deebisaadhaa nuun jedha. Sanaan ala seera Waaqayyoo hin dabsinaa. Karaa Waaqayyoo irra dhaabbadhaa. Haajaa Waaqayyoo ofii keessanitti hin fedinaa. Murtii qulqulluu Waaqayyoo nuu kenne immoo isin gara dabaatitti hin fudhatinaadhaa nuun jedha. Raajicha Daani'eel boqonnaa 13:1 irratti murtii dabe tokko arganna ijoollee Waaqayyoo. Murtii abbaa dhabde takka arganna ijoollee Waaqayyoo. Murtii karaa gallakkiste karaadhaan ala sochoote takka Daani'eel kan nuu barreesse. Boqonnaa kana kaasnee yoo ilaalle biyya Baabiloon keessa kan jiraatu nama beekamaa tokkotu turee nuun jedha. Biyyi Baabiloon biyya cubbuun baddirree haa taatu malee biyya cubbuun karaa gadhiistirree haa taatu malee biyya kana keessa nama qulqulluu tokkotu jiraa nuun jedha. Ijoollee Waaqayyoo biyyoota jiran keessa biyyi badaanirree jiraatus biyyi qulqulluumte immoo biyyi Waaqayyoo bultirree jiraachuu dandeessi. Nama dabaa bira namni sirriin jiraachuu danda'a. Biyya Baabiloon keessas nama cimaa amantaan dhaabbatu tokko, nama cimaa karaa Waaqayyoo irra deemu tokko, nama cimaa sagalee Waaqayyoo qabatee socho'u tokkotu jira. Namichi kun Iyyoaaqeem jedhamee waamama. Iyyoaaqeem yeroo dargaggummaa isaatitti kan Waaqayyoo waliin jiraatudha. Yeroo dargaggummaa kee Waaqayyoon yaadadhu jedhee waan barreeffameef. Bara dargaggummaa isaa uumaa isaa waliin nama bulu ture. Innaa kana gargaartu akka taatuuf intala akkuma isaa Waaqa jaallattu, akkuma isaa Waaqa fajajamtu, seera Museen intala guddatte takka waliin jireenya isaa bobbaasuuf, jireenya isaa soroorfachuuf yaade jedha. Akkuma yaade hundumtuu raawwateef maqaan intala kanaammoo Soosinnaa jedhamaa nuun jedha. Soosinnaanis akkuma Iyyoaaqeem amantii isheen kan cimte, akkuma bifti ishee bareedu, keessi ishee nama bareeddu, nama Waaqayyoo bitamtu turtee jedha. Iyyoaaqeemii fi Soosinnaan seera Abrahaam qabatanii warra socho'aa turaniidha. Karaa Abrahaam irra warra deemaa turaniidha. Hojii Abrahaam warra hojjetuudha. Kan beela irree ni nyaachisu, kan dhoobate ni baasu, kan daara dhabe daara baasu, sagalee Waaqayyoo bu'uura godhatanii warreen socho'aniidha. Aajarreen ba'an jechaadha. Aajarree aajni isaan irratti dhuferree dhiibbaan tokko isaan irra yoo ga'e aaja sana Waaqayyoof dhiisu. Murteen hin barbaachisne yoo isaanitti dhufe murtee sirrii Waaqayyoo akka murteessuuf kadhannaadhaan gaafatu jechaadha. Warra barumsa hin ciman, warra seera Waaqayyootiin dhaabbataniidha jechaadha. Guyyaa kana hunda keessummaa fudhattee innaa keessummeessitu Soosinnaan fuula ishee osoo hin dabsin, fuula ishee osoo hin naannichin jecha Waaqayyoo qabattee keessummaa bifa gaarii ta'een fudhattee simatti jechaadha. Warri Yihuudaa irra jiran martisa gara isaanii dhufanii yoo gorsa barbaadan gorsaan, yoo qarshii barbaadan qarshiin, Iyyoaaqeemii fi Soosinnaa wajjin warreen bulaniidha. Isaan keessas barsiisonni irra jiraatu jedha. Seera Musee warri barsiisan ni jiru jedha. Guyyaa kaanitti Soosinnaan keessummaa ishee keessummeessitee mana isheen seeran erga geggeessiteen booda qaamni ishii dafqee, qaamni dafqin mana isaanii maddii biqiltuu bareeda jira nuun jedha ijoollee Waaqayyoo. Akkuma keessa isaanii bareedu, naannoon isaanii bareedadha jedha. Namni Waaqayyoo sodaatu hundumtuu bareedee mul'ataafi. Waaqayyoo waliin kan ta'e hundumtuu jireenyi isaa akkuma bareedu, naannoo isaatirree baay'ee bareedee argama jecha.
biqiltuu kana keessatti dhiqannaa foonnaa baatu. Warreen seera Musee teekna warri jedhan, seera Museetiin bulla warri jedhan, daandii Musee ni eegsisna warri jedhan. Soosinnaa irratti yakka hin barbaachisne tokko yaadanii jira. Soosinnaa irratti yakka barbaachisaa hin taane tokko yaadanii jira. Maal irratti yaadan? Qaama ishii waa bareeduuf, qaama waan bareedaa ta'eef yakka keessa akka galtu, isaan waliin haala hin taaneen sagaagalummaa irratti akka bobbaatu ishii irratti yaadanii jira. Laphee isaanii keessatti yaadan. Innaa kana soosinnaan innaa dhiqannaadhaaf baatu gargaartota ishee waliin nama lama qabattee baate. Nama lamaan kana akka ishee ajajaman waan ishee rakkatte akka dhiyeessaniif jara kana qabattee baate. Balbala hundaa karaa hundaan seensisu gara biqiltuu bareedaa san kan seensisu hunda akka cufaniif isaan ergitee jira. Akkasumas dibata erga dhiqattee raawwattee baateen booda kan dibattu akka fidaniif gargaartota ishee kana akka dibata fidaniif ergitee jira. Innaa kana jarri sun maal godhu? Innaa soosinnaa seentu ilaalu? Innaa soosinnaa dhiqannaadhaaf deemtu ni ilaalu? Waliin mari'atanii nama lama isaan waliin mari'atanii maal godhu? Soosinnaa jedhanii itti dhiqanii yaa soosinnaa kuni guyyaa siif guyyaa dhumaa ta'uu danda'a. Guyyaan kun guyyaa dhumaa keetii ta'uu danda'a. Yookiin waan nuyi siin jenne tole jettee fudhachuu yookiin immoo duuti sirratti murtaa'a jedhanii gaafatan. Biyya Israa'el keessatti warra Yihudootaa warri seera Museen hin bulla jedhan garuu kallattii Musee warreen hin beekne. Nama sagaagalee argame, nama seeran ala sagaagale, nama karaa Waaqayyoota irra hin deeman jedhanii ofii isaaniitti itti amanan hanga du'aatitti seerri isaanii waan dhiyeessuuf. Nagana yoo du'a jalaa bahu feete ati nu waliin har'a dirqama kee sagaagaluu qabdaa jedhanii ijoollee Waaqayyoo innaa karaa qulqullummaa irra deemu innaa daandii Waaqayyoo irra sochoona jennee ilaallu qormaata hedduutu nu eeggata. Qormaanni immoo kan dhufu Waaqayyoon ilma namaa kan qoruuf gara fuuldura isaa qormaata san darbee waan jireenyi isaa fuuldura bareedaa waan ta'eef jireenya bareedaa nama sanaa kennuudhaaf Waaqayyoo qormaatatti baa'isa. Waaqayyoo waliin dhaabbachuun keenyaa kan beekamu qormaanni yoo nurra jiraatedha. Nuti cimaadha jennee of waamuu kan dandeenyu Waaqayyoo waliin jirra jechuu kan dandeenyu qormaata yoo dabarreedha. Soosinnaanis qormaata isaan dhiyeessaniif kana fudhachuu hin feene. Maal jetteen? Ani isin wajjiniin sagaagalee qulqullummaa Waaqayyo naa kenne balleessurraa diigurraa anaaf du'a naa wayyaa jee namni kutatee akkanatti Waaqayyo waliin hanga dhumaa dhaabbatu hin jiru. Bara keenya kana keessa kan nu rakkise namni afaaniin qofa gara Waaqayyoo deddeebi'uu ta'ee ijoollee Waaqayyoo. Ilmi namaa uffataan qofa gara Waaqayyoo deddeebi'uu ta'ee ijoollee Waaqayyoo. Warra seera dabsan, warra seera miidhan hedduun uummata keessa galanii uffata sobaatiin, jecha sobaatiin warreen deddeebi'antu biyya lafaa irratti baay'ate ijoollee Waaqayyoo. Soosinnaan garuu hanga du'aa nan deema jette. Hanga lubbuu kiyya kennutti nan deema. Isin sobaan na geessaa soba kan gadi qabu, murtoo sirrii kan qabu, aajaa koo kan naa baasu, murtoo dhugaatiin kan na waliin dhaabbatu eenyu jira jette? Uumaan kiyya jira. Fedha isaa yoo ta'e dabarsee na laata yoo ta'e, uumaan kiyya dabarsee na kenna yoo ta'e, du'a sinarratti murteessitan gonkuma hin sodaadhu jettee laphee qulqulluudhaan jara sana harkaa jecha isaanii kuffistee jedha. Innaa kana humnaan qabu innaa deeman soosinnaan sagalee ishee ol kaastee iyyite. Innaa iyyitu isaanirree waliin iyyanii jedha. Warra dabdootati, warri daba dameennaa lafa kaa'an duursa waan dubbatan hin beeku waan ta'eef karaa gidiraa harka isaanii jira waan ta'eef sababni isaa bultoo seexanaa waan ta'aniif hojii gadhee kan nama hojjisiisu ilmi namaa gara hojii gadhee kan deemu diinni keenya kan hojiin gadhee jireenya isaa ta'e diinni keenya inni jalqaba seexana qofa waan ta'eef karaa seexanaa waan ta'eef karaa dabaa seexanni itti agarsiisa jechaa ishee waliin iyyan ogaa uummanni naannoo san jiran gara isheetitti dhufan kunoo asitti. Gargaartota ishee waliin gara muka kanaa seente dhiqannaadhaa as seente garuu ergaa seenteen booda soosinnaan gargaartota ishee kana of biraa ergite jedhanii onnaa akkana nuti dhufnu biqiltuu kana keessatti dargaggeessa wayii beellamattee turte dargaggeessa wajjiniin immoo sagaagala hin barbaachisne raawwachaa innaa ishiin jirtu agarre cubbuu ishee ija keenyaan agarre jedha ijoollee Waaqayyoo cubbuu ishee ilmi namaa cubbuu ofii dhiisee cubbuu namaa lakkaa'a biyya lafaa irratti.
አባ ሙርቶ ጩቡ አደባሴ ከምቤኩ ገሩ ጉፍታ ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢላ እሲን ቁልቁሉማ ቀበጅተኒ ወሬን ባተን ሜኒቴ ከናጄሳ ጀዴዱበቴን በር ወንጌለ ዮሐንስ በቁና ሰዴ ትረት እሲ ወር ቁልቁሉ ተታታኒ ተተና ኢየሱስ ቀብዱ ይኤኒ ጉፍታን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ሶስና ረትስ ኑት ጩቡሽ እና ደለግዱ ኢጀከኛ ነገራ ጀደኒኒ ኢጀከኛ ኢላሌ ጅራ እሺ ገሩ እና ሰጋገልቶ እና ቀምኑ ከና ኢኒ ደርገጌስች ኡነከኛ ወልተኑ አርካበኤ እኔ ጀቸ ደባ ከናን ወሊ ገለኒ ሶስና ገረዱ አትትጌሱ ያለኒ ሶስና ነማ በከምቱጣ አባ መናሼ ነማ በከማዳ በየባብሎን ከሰት ነማ መቃ ጉዳ ቀቡዳ እና ከነገረ ሙርቴ ሳነትቲ ኡመተሳኒ ዋመተኒ ሶስና አስቀበኒ ዲየሰንጀዳ ሙርቴንኩ ሙርቴ ደበዳ ሶስና ነማስ መታሼ ገዲ ቀበቴ አሶምንሼ ዋቀዮ ቆፋሊኒ አሶምንሼ ኡማሼ ቆፋዋሊኒ ናከና ፍርሽ ኑቲ ጉጂ ገዴና ወጀኑ ጆለ ዋቀዮ ሰምኒኑ መድጅራን ማቲንከኛ አባ መናከኛ አህቲ መናከኛ ወጂ ገዴከኛን ቃናው ደንደው ተሪ ዱንሳመ በከሙት ተሪ እኒ ዱጋ አባ ዱጋ አንገዱበቱት ማቲንከኛ ቃናው ደንደው ዱጉማ ወሬኒ ረጋሶ ባቀበተኒ ሶቻን ዱቢንሳኒ ሄሮ እንደ ዱጋ ፈከስተኒ አሰዋን ደንደ አኒፍ ዱጋን እንቀለጥ መለንጭቱ ጀዳውሩሙን እናዱበቱ ገሩ ሶስና ገረሰንና ዲየሰን ነምቱ ኮዋሊ ማሪን ታስስኔ አትያውማ ኮሲቱ ቤክ አመስ ቁልቁሉማ ከበለሱር አመስ ካዮከ ገለክሴ በውር አመስ ከራከ ኢቴ በውር አናፍዱአቱና መላጅት ጅሬኝ ስብራ ዋንተ ኢፍ ጅሬኝ ስዋሊኒሞ ኢምበሬዳ ዋንተ ኢፍ ዱታ ሲትሉቡንክ ያስት ደበርቱ ስብረት ፍራታ ማቀባ ዋንተ ኢፍ ጅት ረት ሙርቴሰን ኑቴና ሽን ሰጋገልቶ አገሬ ጅራ ደርገጌሰው አመጤ ደርገጌሰው ዝን ኡጂንታኔ ነራውቶ አገሬ ጅራ ከናፉ አከሰረ ሙሴቲቲ ዱአት ሺበርባት ዘይዳኒ ወረን ሰረ ሙሴ ኤክስ ነጀዳኒ ዱበተን ሶሰዳን ረት ሙርቴሰኒ ጅራ ገሩ ሰረ ሙሴ ኤክስ ነጀዳ ሙሴ ማል ጀዳ ጆሌ ዋቀዮ አባከቲ ፋራከ ከባጂጀ ኢነጂስን ከነጂሱ ካኑሚ ለዋንቴ ከንዱኤ ፍሞ ጉማ ከንበርባዱ ኢሰኡሚ ለዋንቴ ደባ ሙርቲን ደባ ከንረገኤ ከሙርቲ ከንዋቀዮ ለዋንቴ ከባጂ ከባጀ ዩኒቨርሲቲ ሙስራ ከንበረኑ ከባጃ ሙስራ ከንበረኑ ጃላላ ሙስራ ከንበረኑ ዱጋ ዱጋ ከነገለክ ሰኒት ኡቪሳኒት የከባታኒት መቃሙ ሰቲን ኡጂ የካ ኡጀቹዳፍ ካይፈታኒ እሳኒዳ ወርሲሶኒ በረሰነ ከይሰጅራን አረረ ሄዱን ከኛበር ቢይለፋራ ዲበ አደተ እንካንቀበምቴ ወጣጆሌ ዋቀዮ ዱቢ ስሪዳ ኒሚቲ ዱቢ ከሮራ ቀቡ ኒሚቲ ከራ ዱጋረዴም ኒሚቲ ሶባቱ ቢየፍረቲ ሶባቱ ቢየረበልአቲ ከናፊዳ ዋቀዮ ናርከሳኑረቲ ከንድሪብሲ ዲበ አዳዳትን ካንቆረምኑ ከናፊዳ ከራብራቲን ኢገሎሌ ለፈረት ከኑላልችሱ ከናፊዳ ኢልሚነማ ገረደባት ትዴብ ኢጅራ ኢልሚነማ ካዮሳ ገለክሲ ገረዱ አፍለቴ ኢጅራ ዩሌ ዋቀዮ ዴቡን በርባችሳዳ አኩመ ሶስና ረቲ ዱቢን ሶፋ ባያሜ ሶስና ረታ ሳሜ ከና አዱኛን ከኛ ሜቀቱ ረከቻ ጀሮን ዱም ትከኛ ገረገለ ያላሉ አዱኛን ኩ ሜቀቱ ራፋማ ጀራ አዱኛን ኩ ሜቀቱ ኢቤ ሶፋተን ቀበሜ ጀራ ሶስና ረት ዱቢ ሶፋተን ሙርቴሰኒ እና ከና ዱማ ዮቶ ያውማኮ ጀቴ ሰገለሽ ወልካስቴ አሙ ሶስና ያውማኮ ዱትነ ረት ሙርታ ኤጀራ ዱጋ ከእንታኔ አትም ዴክታ ኡንዱም ቱሲፊፋ አቲ አባጃቲ አቲ አባ ሙርቶ ዱጋቲ አቲ አባ ሙርቶ ስሪቲ ዋንተ ኤፍ ረክነ ኮላሊ ፈደከ ዮቴ ደበርሲና ላዱ የቴን እና ከነ ጎፍተን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ አባ አጃ ዱጉማ አባ አጃ ከንተ አከሱሞ ዱጉማ አባ ሙርቲ ከንተ ነመ ዳንኤል ጀደሙ ተኮቱ ጀረጀዳ በየባብሎን ከሰ ነመ ስሪ እንዴሙ ነመ ከራ ስሪ ረዳ አባቴ ሶቾ ያ ዳንኤል ሴሪ በዲ ዱጋም በዲ ሙርቲም በዲ ወልገይ እረት ሙለተን ከነ ከሰ ጅራቲ ስሪት ቆረዱ ጀዲ ዳንኤል ፍሰገሌ ዋቀዮ ዱፈ ጀራ ዱመከኛ ፍሰገሌን ዋቀዮ ገረከኛ አዱፉ የከረ አከዴብኑ ሰገሌ ዋቀዮ ገረከኛ አዱፉ በዲራ አከዴብኑ ሰገሌን ዋቀዮ ገረከኛ አዱፉ ለጴከኛ ዋቀዮ ፈከላኑ ሰገሌን ዋቀዮ አከዳኒሂል ገረከኛ አዱፉ እና ከነ ዳንኤል ያ ሰበብ ባቢሎን ያ ሰበ ይሁዳ ያ ሰበ እስራኤል የኪ አመሙርታ የኩን የከ ስሪሚቲ ለኪተኛ አላሉ እረት ያ ማርያኑ ጀቸነ መለማ ቁፋን ባኒ ሶቹን ዋቀን ወልት ንቡሳ ሙርቴሱ ቀምነ ጀዴ ዳንኤል ጋከናቴቺሲ ቆረጡ ጀደኒ እርገጀቴ ቆረጡ
yakka jiru karaa sirrii hiikuu ni dandeessa yoo ta'e ati qoradhu jedhaniin tokkoffaa iyyuu haqeen biyya san keessaa nama beekamaa waan ta'eef nama sodaatamuudha. Lammaffaa immoo qulqullummaan soosinnaa barrii waaqayyoo rukutee jira. Ijoollee waaqayyoo dabaan wanni hedduun isin irratti raawwaturre aasaa dabaatiin karaa sirrii hin taaneen diinni dhufee shira adda ta'e isin irratti ba'urre waaqayyoon qabadha. Dhugaan deemte barrii waaqayyoo rukutte balbala waaqayyoo rukutte dhugaan nuuf dubbatti jechaadha. Ilmi dhugaa qabu yoomiyyuu hin kufu. Inna kana Daani'eel koottu jedheen. Yaa namicha nana ati barsiisaa seerati. Ati barsiisaa seera Museeti. Museen kan si barsiise seera kana uummata dhugaadhaan akka ittiin bulchituu fi atis kan qabattee deemtu kana jechuu keeti eessatti sagaagala kana raawwatte jedhee gaafate. Muka akkamii jalatti iddoo kamitti bifa kamiin jedhee innaa gaafatu muka kook jedhamu jalatti innaashiin sagaagala kana raawwattuun argee jedhe akkasii. Dhugaa ta'uu baannan garuu waaqayyoo uumaan ergamaa isaa ergee jira. Iddoo lamatti adda simuruuf qophaa'ee jira. Ijoollee waaqayyoo yakki innaa nurratti dalagamu rakkin hedduun innaa nurra ga'u waaqayyoo waan callise isinitti hin fakkaatina. Waaqayyoo abbaa dhiifamaati. Waaqayyoo warra badi uume san akka deebi'aniif yeroo kennuun malee isa miidhame miidhuufi miti. Waaqayyoo si fuulduratti ifa adda ta'e si qopheessee jira waan ta'eef abdii hin kutin. Deddeebite gara waaqayyoo dhaabbachuu qabda. Laphee kee cimsuu qabda. Innaa kana dhugaa ta'uu baannan ergamaa waaqayyoo adda simuruuf si bukkeetti argamee jira jedheen. Isaan baay'een isa lammaffaanuu eessatti innaashiin sagaagaltu agartee jedheen. Eessatti innaashiin badii raawwattu agartee jedheen. Aayi ani kanan argee muka roomaan jedhamu jalatti innaashiin sagaagaltuun argee jedhe muka roomaan dhugaamti. Sintu yakka irratti hojjate soosinnaa irratti yakka kan hojjate sini ergamaa waaqayyoo bakka lamatti adda simuruuf si bukkeetti argamee jira. Ijoollee waaqayyoo. Warra daba hojjetan gorsuun nu barbaachisa. Warra karaa dhugaa gallakkisanii karaa dabaatti naanna'an jecha waaqayyoo barsiisuun nu barbaachisa. Yaa waaqayyoo ati dhiisif jennee isaaniif kadhachuun nu barbaachisa. Laphee isaanii gara waaqayyootti akka deebisan. Hin ta'u taanan garuu waaqayyoo abbaa murtooti. Hin ta'u taanan garuu hin deebi'u taanan ilmi namaa hin deebi'u taanan waaqayyoo abbaa ajati. Ilma dhugaa qabuuf waaqayyoo yoomiyyuu hin dhaabbata. Addunyaan sobaan naannoof turree dhugaan guyyaa tokko. Mana waaqayyoo dhaqxe isa dhugaa lafanuu keessi jechaadha. Cimnee dhaabbachuun garuu barbaachisaadha. Innaa kana boolli soosinnaaf qophaa'e, duuti soosinnaaf qophaa'e warreen barsiisota sobaa sanaaf ta'ee jira. Waaqayyoo akkanatti aaja kan deebisu akkanatti. Waaqayyoon akka ilma namaa miti. Aaja innu nu deebisu, aaja isaa innaa lafanuu kaa'u nuti warra humna hin qabne hedduutu jira. Biyyi lafaa barsanyiin wal qooddee jirti ijoollee waaqayyoo. Biyyi lafaa bar afaaniin wal qooddee jirti ijoollee waaqayyoo. Biyyi lafaa bar kutaan wal qooddee jirti ijoollee waaqayyoo. Inni kutaa hin qabne, inni sanyii of biraa hin qabne garuu hin du'a jechuu miti. Waaqayyoo hunda caala jira, maddii jira, hin sodaatin. Ilmi namaa cimee dhaabbachuu qofaadha. Waaqayyoo waliin obsaan jiraachuudha. Jara kana maal jedha asuma raajaa Daani'eel boqonnaa 13 lakkoofsa 9 irratti innaa laallu. Samiirri akka hin ilaalle ijji isaanii ni jaame jedha. Samiirri akka hin ilaalle ijji isaanii cufamee jedha. Samii hin ilaalle yoo jedhame seeruma Musee kan qabatanii socho'an sanirree akka hin ilaalle akkuma isarree yaadanne ammoo beekan sanirree akkuma hin yaadanne ijji isaanii cufee jira jedha. Maaltu sagaagala dubbiin yakkaa, dubbiin sobaa, dubbiin hammeenyi innaa ija namaa cufu waaqayyoo walitti nama buusa waan ta'eef. Kanaaf seera innaas lafa keessan. Innaa murtee murteessitan isa sirrii ta'uu qabaan jedha. Haqa kan qabaate, isa dhugaa kan ta'e, kan waaqayyoo biratti gammachiisu. Ijoollee waaqayyoo abbaa murtii kan nama taasisu waaqayyoodha. Abbaa aangoo kan nama taasisu waaqayyoodha. Namni tokko jireenya keessatti hoogganaa ta'e kan jiraachisu waaqayyoodha. Garuu hoggansa waaqayyoo aangoo nuu kenne kana qabannee nuti hubadha maatii waaqayyoo. Waraqatumti nu irratti barreessinu yookiin luukiin nuti fayyadamtu sun baraadiidha. Ishii qulqulluu sanarratti dubbii sobaa barreessina jechaadha. Dubbii du'aa barreessina jechaadha. Dhugaa dhiisnee dhugaa qarshiin awwaalle. Luukiin turre qulqulluu sanarratti luukii qulqulluu jecha badan balleessina. Hundumti keenya of ilaaluu qabna. Deddeebi'uu qabna. Sagalee waaqayyootiin cimnee dhaabbachuu qabna. Akka soosinnaan gadhumaa dhaabbachuu qabna. Warri qormaanii nurra garre. Warri qormaata taatan. Warri daandii seexanaa taan immoo. Uummata sirriirra dhaabbatu dogoggorsisnurre yoo jiraate jara kanarraa barachuu qabna. Waaqayyo abbaa ajati. Nama qulqullummaan deemu waaqayyo yoomiyyuu hin gatu.
waqayyo abba murte sirriti murte sirri sa kennu waan danda'uuf kanaaf hundumti keenyaa deebine sagalee waaqayyootiin cimnee dhaabbanne gaabbii galle barrituun bara dhumaati barrituun bara uummanni itti rakkachaa jiruudha barrituun bara qormaata hedduun keessatti keessummeessaa jiruudha bara tana jala darbuuf waaqayyo waliin cimnee dhaabbachuuf gaabbii galuun barbaachisaadha waan ta'eef foonsaaf dhiigasaa fudhachuun barbaachisaadha waan ta'eef hundumti keenyaa hanga dhumaa cimnee dhaabbanne sagalee waaqayyootiin hanga dhumaa akka dhaabbannu maqaan abbaa keenya uumaa keenya qoricha keenya yesuus kiristoos ama bara baraa ittiin waliin ta'ee akka nu barsiisu fedhaa fi eeyyama waaqayyoo nuuf yaa ta'u waaqayyoo uumaan keenya yesuus kiristoos murtoo sirrii akka kenninu haaja dhiisne haaja waaqayyoof akka dhiisnu kan balleesse akka gorsinu kan badii hojjete akka gara dhugaatitti deebu akka nuti hojjannu dhuma keenya fuula laphee nu kenne laphee cimaa nu kenne laphee soosinaa nu kenne laphee liidiyaa nu kenne hanga dhumaatti akka nu dhaabu fedhaaf eeyyama waaqayyoo nuuf yaa ta'u kan nu barsiise kan nu gorse hunduma keenya jidduutti argame jecha isaa qulqulluu kan nu dabarse maqaan waaqa keenya yesuus kiristoos hanga bara baraatti yaa kabajamu galanni waaqayyoof haa ta'u. Lakki gorfamee gorfamee anama gorfamee lakki gorfamee gorfamee anama gorfamee haba bohara borbiyo dhuma haba.